akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota ana naanii labataadha. Arramoo viidiyoo biraatiin walitti deemnee jirra. Kan isiniif qabadhee dhufes mammaaksota afaan Oromoo 50 kutaa lammaffaasaadha. Kutaan tokkoffaasaa description keessa jira. Gara viidiyoo kootti sun galiin dura warri subscribe goone for like goone akka subscribe fi like gootan isiniin jecha gara viidiyoo kootti seena. Baraan barruu horan waaqatu na eega jedhanii balbala banaa hin bulan. Karaan dheeraan lubbuu namaa dheeressa. Akka jedhanii waa tufan mammaakanii waa himan. Abbaan iyyatu malee ollaan hin birmatu. Haadha ilaalii intala fuudhi. Duran dhungatteef dhirsa naaf hin taatu jette intalli. Afaan haamii bare utubaatti haasa'a. Namichi guyyaa bofa argee halkan gaaddidduu isaa baqate. Akka durii fi harka xuriitti hin hafan. Karaan sobaan darban galatti nama dhiba. Hojiin Waaqayyoo fi kolfi saree hin beekamu. Haadhaa fi hadurree hin dhaanan. Waaqayyo beekee bofa miila dhoowwate. Adurreen keessi bineensa. Waan Waaqni qocaaf kaa'e illeettiin hin fudhattu. Foon lafa jiru allaattiin muka irraa wallolti. Haati mimmixxaa kanuma kootu guba jetti. Ija jabeessarraa sirbi hin fokkisu. Ollaan bultee beeka akka itti bule abbaatu beeka. Jarjaraniif abbaa dura hin dhalatan. Ajjeecharra sukkuummaan sodaadha jetti tafkiin. Silaa dhufa hin oolu kajeelaa dura waami. Bagansi argi jennaan bagansi hin dhokatiin jedhe hattuun abbaa manaatiin. Goondaan wal qabattee laga ceeti. Sangaan biyya ofiitti bookkisu biyya ormaatti ni mar'ata. Oduuf naqalani jette lukkuun. Kan nyaatee fi kan kaate waa jalaa baha. Kan darbe yaadatanii isa gara fuulduraa itti yaadu. Yoo itti hubatanii ilaalan tafkiin ija qabdi. Ani badeen waan bade hin galchitu. Namatti himu malee namatti hin hidhan. Namni akka fardaa nyaatu gaafa akka namaa nyaatu du'a. Gowwaan gingilchaatti bishaan waraaba. Qalbii malee ijji hin argitu. Maqaa erbaniif haarawaa hin taatu. Kan sangaan iyyuu malee qacceen iyyiti. Osoo garaan addaan nama hin baasiin karaan addaan nama baasa. Namni ilkaan miidhagu hidhii walitti hin qabatu. Namni bakka ciisu argate bakka itti diriirfatu barbaada. Itti himnee yoo dhageesse itti kenninee yoo ol keesse. Bakka loon hin galle dhoqqee hin argani. Cuunfaa baay'isuun dubbii gogsuudha. Jooraa ooltus sareen waan hin jirre hin fuutu. Lukkuun biyya hin qabdu bakka bultu hin dhabdu. Abjuun bara beelaa buddeen jetti. Jabbii arfaasaa badde birraa eemme jedhu. Adeemsa karaa fagoof jalqabni tarkaanfii tokko. Gowwaan isa darbe malee isa dhufu hin yaadu. Egaan daawwattoota tokko viidiyoo ani arra isiniif qabadhee dhufe mammaaksonni 50 kutaa lammaffaa kanuma irratti ga'a. Kutaa sadaffaa ta'e nama wal arginutti kanneen subscribe goone
kanneen like hin goone fi kanneen share hin goone amma akka gootan kabajaan isin gaafachaa nagaan isatti dhama nagaatti